Maal jedhu akka jedhu jarri immoo nama moromte jalatti osoo naasoftee barbaadeeti barfee WhatsApp si bilbilaa Rakkoo turte. qabu lakkoofsa kenniiti asirraa bahee nan haasofsiisaan. Yeroo jarri siin mormanii isinii mormaneedhaan lakkoofsa kootti kennaa callisaa. Eshi lakkoofsi WhatsApp immoo kana kullachuu keeti. Daariifi sin rakkoo qabu. Kilo tokkoof 760n jira kan keeshi kiiloon 70. Meeqaan meeqaan? Kiiloo 70 gaafa 30. Eshi. Eshi bakka si haasofsiisa WhatsApp irra hawwati ishee. Tole tole. Gudda ganamaati ol mormii na nu didanii wallaahi. Dhaqee safaaraa deemee namichi gaafatu malee maal nuun jettee nu mormitti gaafatamu. Beeku koo sobanii didu malee. Hin beekan ee beekaa didanii. Mucayyoo takka immoo dhimma kana 30n muranii fi sanuyyuu akka jiru biratti jalaa gatan booletti. Rakkoon qabu ittiin ittiin hinaasaa fi kennati. Ishi bakka rakkoon isaanii sii kennaa WhatsApp sii bilbila direct illee ta'a. Alaa Ayyoo. akkam jirta nagaa? Jira tikkeettii barbaadeetiniin ture gaafa guyyaa 10 Dubaay irraa. Kudhan isa kana moo? Eh? Ji'a kana ee ji'a kana. Eh? Qoy na eegi. 950n jira ishii diskaawuntii isa jiruudhaan. Meeshaan hoo meeshaan akka kiiloo 50. Kiiloo 50 qaba ee. Kiiloo 50 qabaa? Dhibba meeqa? Dhibba sagalii fi 50 yoo amma kutatte dalaa inni kun diskaawuntiidha. Ayyee ayyee ishi ayyee bakka WhatsApp si dubbisa. Tole tole. Saaraa. Salaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Hanga jimmaatti barbaade abeetti kiiloo 56 hanga jimmaatti Dubaay. Digdamii Gaafa sadii meeqa? 10 bahu. Ji'a torbaffaa gaafa 7. Ji'a torbaffaa gaafa 7. Shaarjaa sin geessanuu jarri kan keetiin shaarjaa dharrara tasaa. Naa rakkoon qabu garuu shaarjaan bara darbe ittiin deemee naan baay'ee kiiloo irratti namaan karaatani. Tirfii bituu si argina. Ani kana manni sana jaalladha. Laa Dubaayii wayya habibti waggaa danuu achitti yaa hatta shaantaa harkatti si bicuu balbala liiftii dhaabtanii si eeganii bar. Bishaan bishaan iyyuu ni ilaalama bar. Wallaahi nan aare waggaa kana achiin na galchiteenna. Shaarjaan ammas akkuma kana waan bicuu hatta waan xiqqoo akka kana harka irra darbitu hin barbaadan ishee. Kuma Laa sakatta sakai habibti sakatta hin jiraa'u sakatta hin jira cimaa shaaraa maal si gochuun bakka sa'aatii sitti yoo fixa. wayii Baay'ee banamte nama sakattaan. Yoo wayii banamte kanaaf ishee kanaaf Dubaayii wayyabbo. 1600 hanga jimmaatti. Ganna damma kiri. Okay, deemuu qofaa miti. Deemsaaf deebii yoo barbaadde deemsaaf deebii tura kasa ishii Dubaay irraa xiqqoo ishee isa wayyaayye. Hanga jimmaatti deemsaaf deebii yoo barbaadde 2350 deemsaaf deebiin amma jimmaatti jechuudha. Jeen okay. Laa okay. Amma Addis Ababaattu. 1900 1950 deemsaaf deebiin. Deemsichi qoftu. 1400. Okay, kalas WhatsAppii kee fudhadheera seenaa isaa keessoo. Ish. Obsii dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Lubbuu ani gaafii qaba. Galuuf yoo jiini lamaaf 15 naafu galee ji'a 2 taa'ee guyyaan 15 yoo iqaamarratti naaf deebi'uu dandayaa? Dandeessa eeyyee. Iqaaman kiyya dhumachuuf jechuun har'a dhumachuuf 15 yoo naaf rakkoo hin qabu jechuu. Rakkoo hin qabu hin dandeessa. Baay'ee galatooma ishee. Galtarraa. Seenaa kan jettu kun, seenaa siin jalaa barreessaa jirtu kun, lubbuu yeroo meeqa si yaaleera. Akkaawuntiin kee piraayivetiidha, dhaqi piraayiveetii irraa hiikii kottu yookaan immoo karaa WhatsAppiitiin kottu, rakkoo hin qabuuti. Yeroo meeqa si yaaleera. Mustafaa, dubbadhu. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam nagaa? Alhamdulillah. Naga jiraatu. Ji'a kana 30tti mee asirra hanga hawaasa. Ji'a kana 30tti hanga hawaasa eessa jirta? Eessatu siif dhiyaate? Eh? Eerpoortii kamtu siif dhiyaata? Dubaay moo Shaarjaa moo Abu Dhaabii? Abu Dhabi naa dhiyaate. Dura gara gazaaliran nu mooshee. Maaf dhibba kone? Maal jette? 1500. 1500? Ee. Okay. Dhaqaaf deebisaan walirra meeqadha? Gaafa deebitu hawaasaadhuma irraa deebitaa? Bulii 20 bicha. Naaf gali, hawaasaa irraa deebitaa? Ee. Okay. 2600. Eh? 2600 deemsaaf deebii yoo ta'e, walumaa galatti hawaasaa irraa deemsaaf deebii. Ah. Okay. Hundaafuu bakka asii dubbisaa. Haye. Warri jara teessanii maa na galchuu didde, na galchuu didde naan jettan jechuudha. Akkaawuntii keessattu piraayivetiidha. Ammas warri tikeetii barbaadan lakkoofsa tokko tokko naa barreessaa. Warra tikeetii qofaan jedhu. Gaaffii biraa akkan hin keessummeessine irra deddeebi'ee isinitti himaan jira. Gaaffii biraadhaaf yookaan waan biraa na gaafachuudhaaf jechuudha, lakkoofsa tokko tokko natti hin barreessinaa abadan. Na baay'inaan immoo jechuudha, akkaawuntiin keessa irra caalaan isaa jechuudha. Na maashoo kan jettu fa'aa akkaawuntiin kee piraayivetiidhaan akkamittiin si gashaan? Hidhaadha. Yookaan hidhaarraa hiikaa yookaan karaa WhatsAppiitiin kottaa. Salaam alaikum. Assalamu alaikum. Oh my God. Nagamu? Daa'ima boosisin, TikTokiin na adaba. Sagaleen daa'ima boosuu yoo dhaga'ame dirqama fuula agarsiisuu qabda ishee. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Nagaa meeqam? Me tikeettiin torbaanii meeqa? Abu Dhaabii irraa Finfinnee. Hmm? Maal jettee? Gaafa guyyaa meeqaati? Kan torbaan tokkooti, guyyaa torbaa. 300. 1300? Ee. Okay. Mashi lakkoofsa keetiin si dubbisu? Ee, na dubbisa. Salaam Okay. alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafa guyyaa 30tti tikeettii barbaada, garuu waraqaa adii dhangala malee. 30 eessarraa? An Dubaayii badee, paaspoortii illee hin qabu. Mama. Barbaachisu ittiin deemuu qabdaan embaasii deemtaa. Embaasii erga deemtee booddee, isii paasii erga sii baasanii booddee, jarriyyuu immigireeshinii kam akka dhaquu qabdu sitti himu. Kanaafuu bakka lama deemtee, immigireeshiniidhaa fi embaasii deemtee, wantoota xumuramu erga xumurattee booddeedha tikeetii kanatti kutattu ishee. Isaan alaa tikeetii kutachuu hin dandeessu ammatti. Embaasii kamiin deema? Ani amma Abu Dhabiin jira. Embaasii Abu Dhaabii keessa jiru, kanuma Itoophiyaa. Bakka jarri na ajajje deema ergasii. Ergasii jarri iyyuu sitti himu eessa akka itti deemtee ashaaraa kennuu qabdu. Hayyee. Kiiloon 80 daarkiti jira Abu Dhabii irraa. Koo gaaf dura waraqata baafattu malee amma koo gaafattee gaafachuu baattees faayidaa siif hin qabu sii galee. Tikeetiin dabalaa hin qannasaa kutattee lafa kaa'achuuf amma carraa hin qabdu ati. Si galee? La inni bakka garuu yoo hin jiraatin tiraanziitiidhaan galuun ni danda'ama alachinuu si gaafachuuf waan paaspoortii hin qabneef. Hin dandeessa. Tiraanziitiidhaanis daarektiidhaanis galuu hin dandeessan garuu jalqaba dhaqee xumuradhu jechuun barbaade malee. Hayyee hayyee galatoomish. Galatoom. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jechuudha. Isa irraa tureyyuu jechuun Abu Dhaabii moo Dubaay moo Shaarjaa irraa ture. Wayyoo anuma nasii bahus ni deemsa malee gaa sagaleen baay'ee dhafeer. Maal doonti. Ifaan ishee. Wallah. Warri ji'a saddeettaffaa keessa gaafattan isa baraashii maybe discountiin dhufuuf mala. Maaltu beeka tarii rakasuuf mala akka hadhaa kana ta'uu dhiisuu danda'a. Amma akka durii miti tikeetii qofa miti kan waddade ijoollee. Waan hundatu waddadee jira. Dubaay keessatti wanti hin daballe jira. Manni kiraa nutti dabalee maaltu hin dabalin hin jiru. Garuu isin maal beektu? Madaamii bittee fiddi isin waddadee dhiise dhimma mataa isheeti bittee fiddee dhiiste. Yeroon ani isinitti ergu narraa hin qabdanu baay'een keessan lakkoofsa tokko tokko immoo barreessitu. Yeroon ani isinitti ergee dhumaaf diimaatti buutanii narratti gacuutu isin. Assalamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa mi dingata bara duuba deebi'e. Sirriitti nama biraadha. Fiizaa biyya kamiifaa qabdaa Yusi? Kan Dubaay malee hin qabu ishee. Dubaay? Oomaan maal maal kunniin hin jiru? Hin qabu. Ka Oomaan hin qabu jette? Qabu hin qabu obboleessoo. Ka Dubaay meeqa iyyuu waliigalli isaa qarshii meeqa gaafate? Itoophiyaa irraa jechuudha. Muuziqaa. Warri warri Assalamu alaikum. Salaam.